Duumessi waraanaa Itoophiyaadhaa fi Eertiraarra marmaraatti jira. Jeneraal beekamaan Tigraay garee Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el fatti garagaluudhaan qabsoo hidhannoo jalqabuu isaanii ibseeti jira. Waraanni Gaazaadhaa guyyoota 613 oliif itti fufee ooleeti jira. jalqabarratti hordofaa turtan ijoo oduu guyyaa irraatiif isinii qopheessine keessaayi bakka jirtan hundatti nageenya isinaa ga'u hordoftoota keenya OFM irraa oduu sa'aatii kanaa kan isin biraan ga'aa jiru Ansuutee Bareentooti amma ammoo suduudumaan gama oduu bal'inaan guyyaa irraatiif qopheessinetti dabarra. Duumessi waraanaa Itoophiyaa fi Eertiraarra marmaraa jiru yaaddoomaa gaanfa Afrikaa keessatti uumeeti jira. Waraanni ololaatii fi wal darbannaan jechoota dhiyeenya kana Itoophiyaadhaa fi Eertiraa jidduutti mul'achaa jiru yaaddoomaa uumee jiraachuun isaa dhaga'ameeti jira. Waraanni ololaatii fi wal darbannaa fi walimannaan humnoota Eertiraadhaatii fi Itoophiyaa jidduutti mul'achaa jiru guyyumaan guyyatti hammaachaa kan jiru yeroo ta'u kaambii Asmaraatirraa gama kaambii Finfinneedhaatitti wal gaarreenfannaan ammaan tana mul'atee jiru kun ammoo seenaa keessatti eega jijjiiramaasii wal gaarreenfannaa hamaadha jaameeti jira. Wal gaarreenfannaan kaambii Asmaraatii fi kaambii Finfinneedhaa kun ammoo waraana hamaa gaanfa Afrikaa keessatti kaasuu kan malu ta'uudhas xiinxaltoonni himaati jiru. Yeroo jijjiiramaa irraa jalqabuudhaan mufii yeroo dheeraa booda Itoophiyaadhaa fi Eertiraan hariiroo gaarii qabaachaa kan dhufan hogguu ta'u biyyoonni lamaan jijjiirama Finfinneedhaatti dhufe hordofuudhaan mechuu ajaa'ibaa ta'uun isaanii kan yaadatamuudha. Kun kanumaan osoo jiru ammoo waraanni kaaba Itoophiyaa waliigaltee Pireetooriyaatiin goolabamuu isaa hordofuudhaan hariiroodhaa fi michummaan Finfinneedhaa fi Eertiraa qabbanaawaa kan dhufe yommuu ta'u fedhiin Itoophiyaan har'a galaanaa argachuudhaaf agarsiifte ammoo masaraa Asmaraatii fi masaraa kiiloo 4 jidduudhatti mufiin hamaan akka uumamu taasiseeti jira. Siyaasa akka wal xaxaate siyaasa gaanfa Afrikaa kana keessatti ammoo yeroo ammaan tanaa masaraan Asmaraadhaa tumsa Kaayiroodharraa tumsa Moqaadishoodharraa tumsa Jabuutiidhaa fi tumsa Kaartumirraa yaammachuudhaan masaraa Asmaraatirraa jaatanii waraanaa hamaadhaaf qophaa'aa jira. Fedhii biyyoota garagaraa gama gaanfa Afrikaatti harkisaa ka jiru pirezidaantiin Eertiraadhaa Isaayyaas Afwerqii michummaa Finfinnee wajjin qabu eega dhaabee bubbuleeti jira. Fedhii biyyoonni addunyaa garagaraa gaanfa Afrikaarraa qaban cinaadhattis ammoo aadaan siyaasaa gaanfa Afrikaadhaa aadaa wal waraansaatii fi walirratti duuluudhaa kan ture yeroo ta'u mootummoonni gaanfa Afrikaadhaatis ammoo aadaa mufattoota walirratti ijaaruudhaan keessoo biyyootaa nagaa dhabsiisuudhaatiin kan beekaman ta'uun isaaniitis ni yaadatama. Pirezidaantiin Eertiraadhaa Isaayyaas Afwerqii ammoo haasaa kabaja guyyaa walabummaa Eertiraa 34ffaa geggeeffamee ture irratti taasisee tureen hariiroon Finfinnee fi Asmaraadhaa ifaan ifatti goolabamuudhaa fi michummaan masaraa kiiloo 4 fi masaraa Eertiraadhaa jidduu jiru addaan citee jiraachuu kan agarsiise sijaameeti jira. Qeeqni pirezidaantiin Eertiraadhaa Isaayyaas Afwerqii haasaa guyyaa walabummaa Eertiraa irratti ifaan ifatti ba'uudhaan Itoophiyaa irratti kaasan kun ammoo hariiroon bara jijjiiramaatti asitti Finfinneedhaa fi Asmaraa jidduu turtee fi hariiroon michummaa gaariin Isaayyaas Afwerqiitii fi Dr. Abiy Ahmad jidduu turte goolabamuu isiidha ifaan ifatti kan agarsiisus jechuudhaan
xiinxaltoonni hedduun yaada gama miidiyaalee garaagaraatiin qoodaa turaniin himaniiti jiru. Qeeqni pirezidaantiin Eertiraadhaa Isaayyaas Afwerqii mootummaa Itoophiyaa irratti dhiyeessee fi addatti ammoo haleellaan jecha kan Oromummaa irratti Isaayyaas Afwerqii Asmararraa guyyaa walabummaa Eertiraadhaa sababeeffachuudhaan raawwate kun hariiroon Itoophiyaa fi Eertiraadhaa du'ee awwaalamuu isaa kan agarsiisuu fi Eertiraadhaa fi Itoophiyaan kallattiidhaan gama waraanatti seenuudhaaf qophii ajaa'ibatti kan jiran ta'uu isaanii ifaan ifatti saaqee kan namatti mul'ise sijaameeti jira. Haasawni pirezidaantiin Eertiraadhaa guyyaa walabummaa isaanii 34ffaa irratti taasisan kun Ega Itoophiyaa keessatti jijjiiramni dhufe asitti jechuunis ammoo bara 2018 akka lakkoofsa warra Awurooppaanotaati asitti haasawa masaraa Finfinneedhaa akka mufachiise ta'uun isaatis barameeti jira. Itoophiyaadhaa fi Eertiraan mufii waggaa 20 ol tureen asitti akka lakkoofsa warra Awurooppaanotaatti bara 2018 ministeerri muummee Itoophiyaadhaa Dr. Abiy Ahmad Ali akkuma gama aangoodhatti dhufaniin hariiroo cimaa tolfatanii kan turan yeroo ta'u hariiroon waggaa 7 ture kun ammoo dhiyeenya kana boorawaa dhufuudhaan yaaddoo waraanaa hamaa gaanfa Afrikaatti uumamuu mala jedhamuudhaan shakkii uumeeti jira. Jeneraal Beekamaan Tigraay garee Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el fatti garagaluudhaan qabsoo hidhannoo eegalee kan jiru ta'uu isaa ibseeti jira. Waraana kaabaa lubbuu namaatii fi qabeenya biyyattiidhaa hedduu nyaate hordofuudhaan gareen TPLF bakka hedduudhatti fottoquudhaan wal nyaachaa kan jiran yeroo ta'u qoqqoodamiinsa kaambii Maqalee jidduudhatti uumame kun ammoo garmalee hammaachuudhaanis Tuutni adda bilisa baasaa uummata Tigraay gareen Aboot raafamtee addaan facaati jirti. Buuruma kanaan humnoonni Tigraay keessaa ba'uu isaanii kan ibsan Jeneraal waraanaa Beekamaan Tigraay Birgaadeer Jeneraal Gabra Izgaabeer Bayyanaadhaa kan maqaa qabsoodhaa wad anxiruu jaamuudhaan beekaman humnoota TPLF kan garee Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamu faadhaan adda ba'uudhaan garicharratti finculuudhaaf qabsoo hidhannoo eegaluudhaan gara gammoojjii Tigraay fi gammoojjii Affaaritti seenuu isaanii ibsaniiti jiru. Jeneraaltichi gaafii fi deebii addatti BBC afaan Tigreedhaatti wajjin taasisanii turaniin akka jaanitti yoo ta'e roorroo fi roorrifama hawaasa nagaa Tigraay irra gahaa jiru nagee jechuudhaan qabsoo hidhannoo eegaluudhaaf fi ummata isaanii cunqursaa TPLF jalaa baasuudhaaf qabsoo afaan qawweedhaa kan jalqaban ta'uu isaanii gabaabinaan kaiman yeroo ta'u TPLF kuffisuudhaaf falli jiru afaan qawwee qofa jechuudhaan gammoojjii Tigraay fi gammoojjii Affaaritti adda waraanaa garagaraa hundeessuudhaan waraanaaf qopheessaa jiraachuu isaanii ibsaniiti jiru. Akka jeneraaltichi jaanitti yeroo yoo ta'e ammoo humni waraana isaanii Affaarii fi Tigraay keessatti adda waraanaa garagaraa hundeessuudhaan sochirra jiraachuu kan himan Jeneraal Gabra Izgaabeer Bayyanaadha. Angoota mootummaa Tigraay addatti ammoo garee TPLF kan Dabratsiyoon Gabra Mikaa'eliin durfamurratti duuluudhaan afaan qawweetiin haleelee aangorraa buusuudhaaf yoonkaan ammoo ummata isaa garee kana jalaa bilisa baasuudhaaf kaayyeeffachuudhaan qabsoo kana eegale ta'uu isaa ibseeti jira. Dhimmi atileet Galatee Burqaadhaa adeemsa seeraatiin hordofamaa kan jiru ta'uun isaa ibsameeti jira. Dhimmi atileet Galatee Burqaadhaa adeemsa seeraatiin hordofamaa kan jiru ta'uu isaatii fi qabeenya atileet Galatee Burqaadhaa kan abbaa manaa isiitiin jalaa miliqfamee ture iddoo jirutti to'atamaa kan jiru ta'uun isaa ifoomeeti jira.
Atileet Galatee Burqaadhaa ETV Afaan Oromooti waliin yeroo dabre turtii taasifteen rakkoon hamaan isiidharra ga'ee jiraachuu ibsattee kan turte yeroo ta'u atileetiin beekamtuun tun atileetii fiigicha meetira 800 hanga maaraatoonitti Itoophiyaa bakka bu'uudhaan dorgommiiwwan idil addunyaa adda addaa irratti maqaa Itoophiyaa yaamsisaa turtee fi alaabaa biyya isiidhaa mirmirsaa turte ta'uun isiidhaatis ni yaadatama. Maallaqa fiigicha irraa argattee fi lafa maqaa investimantiitiin argatte akkasumas ammoo mana jireenyaa kan badhaasaan argatte dabalatee qabeenya qarshii hedduudhaatti tilmaamamu abbaa warra isiidhaatiin atileetiin tun dhabdee turuu isiidhaa kan himattee turte yeroo ta'u abbaa mana isiitii fi isii jidduudhaatti sababa yeroodhaaf gadi fageenyaan hin ibsamne wal dhabbii uumame hordofuudhaan abbaan mana isii guutumaan guututti qabeenya isiidhaa kana jalaa miliqsuudhaan mana isiitis gurguratee jiraachuudhaa fi qabeenya isiidhaa guutumaan guututti kararraa meeysee turuu isiidhaa TV Afaan Oromooti wajjin turtii addatti taasiftee turteen atileetiin tun ibsiteeti jirti. Atileet Galatee Burqaadhaa akka jettetti yoo ta'e abbaan warra isiidhaa dorgommiidhaaf wayita isiin biyya alaatitti deemtu isii duubarraa qabeenya isii guutuu bakka bu'ummaa isiin kenniteef itti fayyadamuudhaan bakka adda addatti miliqsee jiraachuudhaa fi kaanis ammoo gurgurachuudhaan dhimma dhuunfaatiif oolfatee jiraachuu akkasumas ammoo qabeenya isiidhaa guutumaan guututti konkolaataa 5 dabalatee achi buutee miila bahar waaree taasisee jiraachuu isiidhaa ibsiteeti jirti. Atileetiin tun ammoo himannaa abbaa warra isiit irratti gama TV Afaan Oromootiin dhiyeeffatteen lammiin isiidhaatii fi mootummaan ifaaniifetti jidduu akka seenanii fi akka daandirratti kufurraa isii baraaran gaafattee kan jirtu yeroo ta'u buuruma kanaan ammoo lammiin isiitii fi mootummaanis dirmachuufiidhaan atileetii tana baraaraa jiraachuu isaanii dhagahameeti jira. Himannaa atileetiin kun yeroo dabre taasifte kana hordofuudhaan Federation Athletics Itoophiyaadhaatis ibsa miidiyaaleef kanneen gama isaatiin dhuunfaadhaa fi akka dhaabbatattis atileet Galatee Burqaadhaa maddii kan jiran ta'uu ibsuudhaan hanga dhimmi atileetii kanaa furmaata argatutti tumsa barbaachisu hunda kan godhan ta'uu ibsaniiti jiru. Kun kanumaan osoo jiru ammoo odeeffannoon dhiyeenya kana bahaa jiruun qabeenyi atileetittiidha bakka itti miliqfame guutumaan guututti harkaa fi harkatti to'atamaa kan jiru ta'uudhaa fi abbaan warra isiidhaatis ammoo to'atamee kan jiru ta'uun isaa ibsameeti jira. Uteneen baajata bara 2018 birrii tiriliyoona takka tuqaa 93 ta'uudhaan dhiyaateeti jira. Manni marii bakka bu'oota uummataa walga'ii idilee 35ffaa guyyaa kaleessaa geggeessisee tureen uteneen baajataa bara 2018 ministeera maallaqaa obbo Ahmad Shideetiin isaaniif dhiyaatee dhageeffateeti jira. Uteneen baajata bara baajataa 2018 fooyya'insa dinagdee hojiirra oolaa jiruu fi imaammata fiizikaalaa ilaalcha keessa kan galchuudhaan qophaa'ee ta'uun isaatis ammoo ibsameeti jira. Dabalataanis ammoo wixineen baajataa kun qaama karoora misooma waggoota 10 akka ta'e ibsamee kan jiru yeroo ta'u kallattiiwwan karooraatii fi sagantaalee misoomaa fi investimentii bara 2016 hanga bara 2018 haala raawwachiisuu danda'utti karoorfamuudhaan kan dhiyaate ta'uun isaatis ammoo ibsameeti jira. Uteneen baajatichaa kan bara 2017 waliin wal bira qabamuudhaan yoo kalaalamu ta'e ammoo harka 34 caalmaa kan qabu ta'uu isaatis ifoomeeti jira. Baasiin isaa harki 80 ol kan uwwifamu galii biyya keessaatiin yeroo ta'u maddeen taaksii haarawa garagaraa sirna galitti galchuudhaa fi maddeen taaksii buleeyyii jiran ammoo
cimsuudhaan baajetichi harka argamu godhuudhaaf hojjetamas kan jiru ta'uun isaa ifoomeeti jira. Bifuma kanaan bara 2018tti galii birrii tiriliyoona takka tuqaashan walitti qabuudhaaf karoorfamuu fi manneen hojii baajeta ramadame kaayyoo qabameefiif akka oolchan hubachiisaniiti jiru. Wixineen baajeta bara 2018ttis qarshii tiriliyoona takka tuqaa 9 mana marichaatiif dhiyaachuudhaan qorannoo dabalataatiif koree dhaabbii dhimmoota pilaanii baajetaa fi faayinaansiidhaatiif qajeelfamee jiraachuu isaa ifoomeeti jira. Waraanni Gaazaa guyyaa 613 itti fufee ooleetti jira. Waraana guyyoota 613 oliif Gaazatti adeemsifamaa jiruun lubbuun dhala namaa akkaan harcaati jirti. Onkololeessa 7 bara 2023 akka lakkoofsa warra faranjiititti barii gaafa Hamaas haleellaa tasaa raawwate irraa tokko jechuudhaan kan jalqabe wal waraansi Gaazaadha. Hamma aduu har'aatitti lubbuu lammiiwwan nagaa 1000 ol nyaatee kan jiru yommuu ta'u, waraana hamaa lola addunyaa lammaffaadhaasitti adeemsifamaa jiru kanaan warreen lubbuu isaanii dhaban irra caalaan isaanii daa'immanii fi shamarran ta'uunis ibsameeti jira. Waraanni Gaazaadhaatti adeemsifamaa jiru hamaadhaa fi waraana naasuu dhala namaatiif hin qabne kanaaf ammoo sababni yeroo sanii opereeshinii waraanaa hidhattoonni Hamaas Birgeediin Al-Qassam geggeessanii turanii fi opereeshinii waraana maqaa Al-Aqsaa Flood jedhamuun beekamu hoggaa ta'u haleellaa Hamaas raawwate kanaanis ammoo lammiiwwan nagaa Israa'el kaan ajjeefamuudhaan kaan lubbuudhaan booji'amuudhaan gama Gaazatti geeffamuun isaanii ni yaadatama. Haleellaa hidhattoonni Hamaas Birgeediin waraanaa Al-Qassam adeemsisan hordofuudhaan ammoo Israa'el Gaazaa irratti waraana guutuu kan labsite yerosuma yeroo ta'u dachii Gaazaa maayila 25 maayil uskeerii 140 takkaa fi kiiloomeetir uskeerii 365 taatu tana keessatti ibiddi balbalaati jira. Akka gabaasni Aljaziiraadhaa qabatee bahee jiru agarsiisutti yoo ta'e waraana addunyaa hamaa Gaazaa keessatti deemaa jiru kanaan lammiileen 62 ol lubbuu dhabanii kan jiran yeroo ta'u kanneen keessaa ammoo 17,000 ol daa'imman ta'uun isaanii barameeti jira. Dabalataanis ammoo lammiiwwan 14,000 ol kanneen achi buuteen isaanii waraana kanarratti dhabamee fi lammiiwwan 111 ol ammoo kanneen lola hamaa Gaazatti adeemsifamaa jiru kanaan madaan ta'uun isaaniitis ibsameeti jira. Bifuma wal fakkaatuun lola hamaa Gaazatti geggeeffamaa jiruun lammiiwwan Israa'el 1,139 ta'an kan ajjeefaman yommuu ta'u loltoonni Israa'el 8,730 ta'an ammoo madaaniiti jiru. Hoggantoonni Faransaayii fi Qaataar dhimma Gaazaa irratti dhiyeenya kana mari'atanii kan jiran yeroo ta'u Amiirri Qaataar Sheekh Tamim bin Hamad Al-Taaniitii fi Pirezidaantiin Faransaay Emmanuel Macron tumsa biyyoota lamaanii irrattis dabalataan mari'atanii kan jiran ta'uun isaanii ibsameeti jira. Hoggantoonni kunneen waraana lubbuu dhala namaa nyaataa jiru kanaaf furmaanni waraana akka dhufuuf gama isaaniitiin tumsa barbaachisu hunda kan taasisan ta'uu ibsanii kan jiran yeroo ta'u wal waraansi hamaan Gaazaa keessatti Hamaasii fi Israa'el jidduutti geggeeffamaa jiru kun guyyaa 613 geggeeffamaa jiru kana keessatti illee lubbuu daa'immanii lubbuu shamarraniitii fi lubbuu lammiiwwan nagaa hedduu nyaataa kan jiru ta'uun isaatis ifoomeeti jira.
Hordoftoota keenya oduu OFM irraa sa'aatii kanaaf isiniif dhiyeessaa turre kanumaan goolabeetiin jira. Qophiilee hafaniif ammoo turtiin teessan OFM wajjin haa taatu isiniin jenna. Yeroo gaarii qabaadhaa.